Oromoon aadaa qabdi. Aadaan ishii wal fakkaata. Qubannootaan addaan fagaattullee aadaan ishii wal fakkaata. Anaa haa dhufuun ka ishiitiin jetti. Ka itti aanu, ka sabaatiin. Namichi Oromoo yoo ta'e, saba Oromoo yoo ta'e, anaa haa dhufu jedhanii harka bal'ifatanii, ammatanii simatan. Anaa jedha. Innillee si aanfata jechuudha. Atillee ana haa dhufu wayita jettuun kiyyaa baga dhufteedha anaa dhufuun kun. Innillee anaa jedha. Anatuu sihi, situu ana kana ibsa. Akkanatti harka bal'isanii, akkanatti wadhammatan. Ufitti aansanii, ufitti maxxansanii, laphee wal jiganii, morma jala wal seenanii, wal dhungatan, morma jala wal dhungatan, boqoo wal dhungatan. Saba biraa yoo ta'e baga dhufte jedhanii dhufa isaa isallee hin jibbanii. Itti dhufuu hin fedhanii mana dubartiin kaamiitti jirtu biraatoon hin dhabamu. Aanan illee hin dhabamu. Aanan ititee dhadhaan baysanii dhahanii akkasitti taa'a qodaa keessa. Isa kanaaf biraatoo dhiyeessaniif keessummaa kana kiyya ka jedhaniin kana ka ofitti ansatan kana daddafanii kanaan dhaqqaban. Haga inni biraatoo tana nyaatee aanan kana onateetiin hin jedhu ammoo hin marqan. Inni lachuu nyaata aadaati. Nyaata aadaa naannoo Baaleeti. Kutaa Baaleeti jechuun Arsii keessatti akkasuma Arsiin hunduuyyuu marqaa fi buraatoodha. Nyaanni aadaa isaanii isaa kanatu jajjaba. Baalee na nyaaddii qalbii hin kaayyoo qabdi. Ka keessummaa simatu waliin dhaabatu. Ka nyaataniin tuudhadhaa na nyaadduun qadhaa. Yaa'i kadhadhaan itti buufatan. Xuwween tatanaa gadiitti. Xuwwee dhadhaa xiqqoo jaayii guddaa. Dhadhaa asitti. Amma asitti buuseet gabata ittiin buusa. Bessumma jaalachuun dhufa booharsitii. Maarri dhiyaate dhufe. Kabajaa nuu kennanii rabbisaanii haa kennu. Rabbisaanii haa kennu. Rabbisaanii haa ulfeessu. Rabbisaanii haa ulfeessu. Maarri as deemaa kaa hin nyaanna. Marti nuu walumaa nyaannaa dhalannillee barannillee firrillee walumatti nyaannaa asii kaa jenna. Hin dhagaanka. Maarri ulfaadha barakadha keessummaa isinii kenninee keessummaa nuu nyaachisaatii nyaadha kana gayaa nyaadha ka ulfinnaa nyaadha ka gabbinnaa walumaa nii. Wayita namaa waa kennan nyaata kennan silaa hin taane dhadhaan hin taane osoo carree itti buusanuu osoo wanni gaarii ta'u maaliif irra dhaabatanii silaa hin taane keessummummaan kee hin taane jedhan irra deddeebi'ani. Aadaa kennatu homa goone kana homa dalagne kana jabeeffummaa keessummaa sanii kabajummaa keessummaa saniitiif hin taane jedhan ta'ee jedha keessummichi. Maan sadii jechuu dhagaye maal maal? Keessummaan dhalata jedhanii keessummaa barata jedhanii fira jedhanii sadiin kuni kana inni dhalataa kuni ka fuudhaa heerumaan walitti makaman yookaan isaa santu sirraa fuudha yookaan situ irraa fuudha kun barata jedhan. Baranni kun saba biraallee ta'uun hin mara. Saba biraatillee jennee ni waamna. Namuma wal barataniin, namuma biyyoomaan, hubannootaan walitti makamaniin inni barata jedhan. Kafiraa Oromoodha kun. Guutuma Oromoo jechuudha. Fira Oromoo waliin keessummaan sadiin kana keessaa tokko taate akkasitti dhufte. Akkana. Garaagarummaa qaba keessummee suuratti. Oromoon eenyummaa yoo itti dhufee hin keessummeessitu. Gammachuun fuula ifaan jaalalaan keessummeessitu. Jibbaa namaa hin qabdu. Nama ofitti qabdi. Nama ofitti aansiti. Kanaaf keessummaa'uu qaba innillee. Aadama Oromoo Oromtichi jaalatu. Mana isaatiitti yeroo hedduu sooressaa dhiyeessantu marqa. Marqa kanaan affeeranisallee. Marqi kun waan battalatti keessummaa fi qophaa'uu filatame. Tokkoffaa
nyata sorutin leda nyata ke summatin leda lamaffa ammo wan qopaye ture miti hinkayamni namni suni wan kanan be ku sababi rayote amma burato oromo yote etinin jed oromtichi akko buraton qopaye tinin taab himbeka illallatu jalatin nyata nyata kabaja gudda qabu taubeka oromo kabira ammo nyata o akanafe o akanan fayedam wan fedu markan dakaban o ada ka ammatu qopesani tin ni mi iwalin dia anan mi buraton etitawalin dia etitawalin dia ta gar gammoji kana ho halu makanan dia ta mo wan adda desa gammoji ni nyata adda adda qabbi buraton ille guddatu batu daimatu jira gammoji kesa akuma burato fi marqa gabata an qorin qopesani na ma desa gammoji ta robutet ninjette daiman mana dabdu ga gura qabdi sin kanaf daima kana qopesani bre da isa kagagan qamni walala qorin kayan isa na ma isa anan nille qabdi gammoji nille anan nille na ma isit kana bira tare tolo le jeden abatan sori sinama kameti mano jirate hori qalani jeji ani goysani tumani dadan akuma bachon irbamu kanati irbame kata ujir wagga wagga ola kasitti kan isa kana murani mo qalam lama yo sitti kenani tinin jedan itinaf ne kana ta tinafini gamojin ke selle adani si akana jira bale adda gamojin ke summa be kace ba summa be ke dikka gu summa jalechu nuva bo har siti ana dufu jedani timatani nyachisani obasani walin tabatani waitarraban buli jedani oli buli jedani kadatani lakki hingala hajatunati jira hindi mayo inni jedi kahumni gete korma kennas korbe sakennas kanan galat jedan din ufisan waya ufisan kuta ufisan wan adan bijisoni qab tafarra kennanif kora walin fi'anitini gange kennanif kora walin fi'anitini korma kennanif akana kennis yobe kalani nyachisani obasani walin tabatabulan kalani malisati kalani akasati kalani nyachisani obasani burunta ammo tananin galatta jedanin kafedi magalatan kun ammo marga fanna kai jeda korma yo kendite gala yo kennite tumaliso kennite marka fanna kai jada de madeni indendo ifate de muhin denda hajachu amma kono wona me maddo ho ha televizini fa bana wai tasanna me akami akami tike so me sambira ta ani bira ina so sisan ha so isa ka acci biji mal ke sajirti ga fatan muwan asi biji ke sajirtu timan ha so biya ada wan akasisan wan nagenna wan tokumma abbo biya ti mali ka ba mali ti jirti kibba mali ti jirti wan kan ha so nuwart kalesa akana turri akana turri akana turri kana hasa kana oso ta bataldafti tibariti televizini na maltu jiro so jirate le maltu tibano itasan ummanni ada qaba jalala qaba uf qaba uf jalata wal jalata walit dufu kana ka bayo ne dufeti ne jede oromti chakiya ka acci tunat dufeti jede to du san irra barachu barbada asi to de setini ne sabarbas barsisu barbada wayi to kuma hasa kana oso hasa ulafti tibariti hirrimnu na manqabu kabra ammo sporti ada idan kana to jira sanada te fakke na wata sadde kafa ta bata wata korbo ta bata wata fardan gulufan gulufa fi ta ba kofa wurin gani hatuma wa mar yata nike satu wai kapso kai dabu daga e wan kana mal da kuma kafa da innum manu wal tajji kapsoti wal tajji didda gabrummati wal tajji tukummati gulufani fardan arredani walimidan oso wan biratif arreda sanif gulufa sanif taba sanif tate walmidanam walmidan wan isa walitti qabetu guyya waltajin isani gumin guddan tokumma isani oromumma isani mari isani tu dirre gulufa fardasan dirre sadiqa san bakakana tuwan akana kana tamatani mari atani wan to urret wali galani addan deman wa galma isaniti galma gudda mariti bakkensun sababatu sabab male e taba male wan qabso urret meretan kessattu didda gabrumma irret didda gabrumma irret gabrumma ufira da dabru irret
kan arratti mari'ata karomina karomina bare kana meka bitti adattani sen bara haddatti injiru aqli wetsani no hadda baranne jenne male kajera sani haddan jiru keesa dugamatti okatettu ta mali fi wan kana kanatti qoppesani adeffatani ada godani wan ada sani batti waye qabso isani waye jiru isani mari'attun karominna gudda wana darran genne hadda galma gugurda keesa walgenne san mari'atati injira walnyanne addan deemati injira wal gurguranne addan deemati injira wal facaafne wal mini addan deemati injira san irran jiru amma dikko ji asagali kanagaru wan gaarit muldataati injira tuni bakkanu haage tu jennetinin yaadaati injira tokkumman deebi ajirtinatti fakkata oromon maljetti oromoni gadan oromotuni ta wagga sadde saddeetin waljijjira deemtutuni gadan shanantuni bifala maqabdiya gadaad araati fi gadaad dugaati jedan gadan dugaalle nam afur qabti gadan daraalle nam afur qabti gadan duga goota takka arjaalama aqila sadi nama barati hayyu afran kanan deemti gadaata na keessatti gadan gadaa gootaati biyin dugamtu gadan gadaa arjaati rakkoon injirtu gadan gadaa aqilaati namni walin dhabu gadan gadaa nama barateeti dhartin dalagamtu haga teetteetee wagga saddeetu haa ta'u achi olu haa ta'u gadan tun irraa buuti yoo irraa buuti ufiittiin deebitu ta dharaattu dhufee qabata isiin illee nama afur qabdi doofaa takka jedhi luyna doyna kashlabbee tanniintu qabata tanarraa homaan fuutu gadaa tana keessa gadaan itti miidhamaatiin hin turre gadaa dharaa tana akka roobni caamee turee bonni galee roobni dhufuudhaaf osoo duumessi samii irratti hin deebi'in margi lafaa ba'a badheessi gale jetti oromoon badheessi roobni dhufuu mul'isa amma badheessa dhugaa san argaa jirra badheessi dhugaa suni galeeti mul'ataa jira amma ofiifuu margaayyuu mul'ise gara dhugaatitti deebi'aatiin hin jirra tana keessatti amma waa'ee tokkummaallee waa'ee oromummaallee namni afaan guuttatee afaan baafateetiin hin dubbataatiin hin jira qaraniin awwaalamteetiin hin turte waa'ee tokkummaa waa'ee qabsoo bakka waltajjii guula fardaatitti bakka tapha saddeeqaatitti nama maaltu kaasa hin beekuyyuu kana dhaloonni ammaa kun sun dur tare qaroominni illee dur tare. Amma kunoo dhiqqoo waa argaa jirra tana rabbi bakkaan nuu haa ga'u rabbi nuu haa tiisu rabbi irratti nuu haa birmatu rabbi keenya bu'aa jirra bakka jirra. Imaltuun hin teessu tana beeku gaba.